Duuteenyaa jalqabaatiin Israa'el magaalaa guddoo Iraan guutummaatti barbadeessuudhaaf yoo dhaadattu, Iraan immoo Ameerikaa fi UK haleeluuf dhaadatte. Gama biraatiin Iraan marii Ameerikaa fi isii jidduutti gaggeeffamuudhaaf ture guutummaatti haquu beeksifteetti. Walwaraansi addunyaa irratti haalaan sodaatamaa turee fi guyyaa tokko dura baname ammas Israa'elii fi Iraan jidduutti itti fufeera. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon galgala kana waan dubbatan qabu bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin aangoonni mootummaa gargaarsa buqqaatotaaf ergame faayidaa dhuunfaa isaaniitiif oolfatan 3 hidhaa fi maallaqaan adabaman. Hanni qaama mootummaa keessa hin jiru jechuudhaan yeroo ministeerri muummee Abiy Ahmad sobanitti kun dhaga'ame. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin rakkoo nageenyaa naannoo daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaatti mudatan furuudhaaf mariin taasifame. Turtii ji'oottan darbee keessatti yoo xiqqaate namoonni 40 ol daangaa biyyoota lamaanii irratti humnoota hidhataniin ajjeefamuu hordofeeti. Mariin kun kan gaggeeffame. Isarrattis gabaasa bal'aa qabna akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa guutuu har'a qabanneetti isin dabarsina. Duuteenyaa jalqabaatiin Israa'el magaalaa guddoo Iraan guutummaatti barbadeessuudhaaf yoo dhaadattu, Iraan immoo Ameerikaa fi UK haleeluuf dhaadatte. Gama biraatiin Iraan marii Ameerikaa fi isii jidduutti gaggeeffamuudhaaf ture guutummaatti haquu beeksifteetti. Walwaraansi addunyaa irratti haalaan sodaatamee fi guyyaa tokko dura Israa'eliin eegalame ammaas Israa'elii fi Iraan jidduutti jabaatee itti fufeera. Biyyoonni lamaan halkan edaatis haleellaa qilleensaa walirratti gaggeessaa bulan. Arrallee haleellaan qilleensaa kun itti fufeera. Waraana amma gaggeeffamaa jiru ilaalchisee Israa'el ibsa arra kenniteen haleellaan Iraan yoo itti fufe Teheraan guutummaatti ni gubatti jetteetti. Israa'el waaree booda ministeerri ittisaa Israa'el ibsa laataniin Iraan haleellaa nurratti bante yoo hatattamaan hin dhaabne nuti immoo tarkaanfii ilaalee isaa fudhannaa jechuun akeekkachiisan. Ibsa isaanii sanaan ministeerichi waraanni amma itti fufee Iraan haleellaa Israa'el irratti raawwattu jabeessitee jennaan Israa'el magaalaa guddoo Iraan tantaate Teheraan ni balleessiti jedhan. Dabaluunis waraana amma deemaa jiru jidduutti uummanni Teheraan keessa jiru aarsaa guddaa akka kaffalu hubachuu qabus jedhan. Qondaalli Israa'el garuu haleellaa magaalaa Teheraan irratti yoom akka gaggeessan bal'inaan hin ibsine. Gama biraatiin waraana amma deemaa jiru ilaalchisee ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oonis ibsa kennaniin iddoo hundaa fi galma Iraan guutummaatti ni rukunnaa jechuun akeekkachiisan. Beniyaamin Netanyaa'oon guyyaadhuma har'aa waaree booda dhimma waraana amma deemaa jiru ilaalchisuun haasawaa viidiyoodhaan taasisaniin yeroo dhiyootti xiyyaarota Israa'el samii Teheraan gubbaatti argitu jechuun Teheraan barbadeessuuf akka jiran mirkaneessan. Humni qilleensaa Israa'el balalistoota keenya jajjaboon samii Teheraan gubbaatti ni argitu jechuun xiyyaarota isaanii gama Teheraan erguuf akka jiran beeksisaniiru. Hoogganaan Israa'el kun galmi biyya isaanii balaa lama kan Iraan irraa itti dhufu dhabamsiisu akka ta'e ibsuun kunis dandeettii niwukilaraa Teheraanii fi meeshaa waraanaa misaa'ila baalastikii lamaanuu eruun balleessuu barbaannaa jechuun ibsaniiru. Itti dabaluudhaanis Israa'el guyyaa tokko dura dhaabbata niwukilaraa guddicha Iraan irratti haleellaa baay'ee hamaa ta'e geessifteetti jedhan. Dhaabbata Yuraaniyeemii boombii oomishuudhaaf murteessaa ta'e badhaadhaa rukunneerraa garee saayintistoota piroojektoota kana hoogganan adda duree ta'anis barbadeessineerraa kunis duubatti akka isaan deebisu hin shakku jedhan Netanyaa'oon. Waggoota dheeraadhaaf duubatti deebisuu mala jechuun haleellaa ammaa kanaan tarkaanfiin isaanii milkaa'aa akka ta'etti waraanni Israa'el galte kun biyyoota lamaan jidduutti hammaatee ammallee itti fufeera. Miidhaan biyyoota lamaan irra dhaqqabe ulfaataa akka ta'e himame. Israa'el keessatti namoonni 5 ta'an halkan edaa irraa kaasee ajjeefamuu akka hin oolle ibsame. 80 ol akka miidhamanii fi hospitaalatti akka argamanis gabaafame. Haleellaa Israa'el raawwatteen immoo yoo xiqqaate namoonni 78 Iraan keessatti du'aniiru. 320 kan ta'an immoo madaa'uutu gabaafame. Waraanni
waraanni biyyoota lamaan jidduutti gaggeeffamaa jiru kun ammallee akka hin dhaabbanne gama lamaaniitiin dhaadannaan itti fufeera. Kun kanaan otoo jiru mariin dhimma niwukilaraa Ameerikaa fi Iraan jidduutti gaggeeffamuudhaaf karoorfame guutummaatti haqamuun ibsame. Iraan haqamuu marii kanaa beeksifteetti. Mariin dhimma niwukilaraa Ameerikaa fi Iraan marsaa ja'affaan gaggeeffamuudhaaf qophaa'amaa osoo jiru sababa waraana amma dhalateetiin haqamuu Oomaan beeksifteetti. Mariin niwukilaraa Ameerikaa fi Iraan jidduutti gaggeeffamuudhaaf kan karoorfame guyyaa boru yoo ta'u, amma garuu mariin kun akka hin gaggeeffamne ministeerri haajaa alaa Oomaan beeksisaniiru. Mariin Ameerikaatii fi Iraan kun guyyaa boru magaalaa guddittii Oomaan Maaskaatitti gaggeeffamuudhaaf beellamame. Amma garuu hin raawwatamuu jedhan Badrii Abdussa'iid X irratti barreeffama maxxansaniin. Garuu mariin karaa nagaatiin gaggeeffamu itti fufaa jechuun hojiin dippiloomaasii akka hin dhaabbanne dubbatan. Qondaalli Oomaan yookaan ministeerri haajaa alaa Oomaan mariin dhimma niwukilaraa irratti gaggeeffamaa ture kun yeroo 5 ol akka gaggeeffame himame. Garuu waliigaltee irra ga'amuun hin danda'amne. Osoo dubbannu waraanni amma Iraan irratti kan banameef illee sababa mariin niwukilaraa kun milkaa'uu dhabee fi jedhu xiinxaltoonni. Iraan yoo guutummaatti niwukilarii oomishatte jiraachuun koo hin jiru jetti Israa'el. Kanaaf ammoo osoo niwukilarii kana galmaan hin geenye barbadeessuun qaban karoora Israa'el. Mariin dhimma niwukilarii irratti xiyyeeffate kun Oomaan mariisiftuu ta'uun jara akka wal amanan godhuuf yaalaa turteetti. Ministeerri haajaa alaa Iraan Abbaas Araagichi gama isaaniitiin haleellaan Israa'el itti fufee osoo jiru mariin dhimma niwukilarii hin barbaachisu jechuun mariin Ameerikaa faana godhamu addaan citeera jechuun beeksisan. Mariin kan gaggeeffamu waraanni Iraan irratti baname yoo dhaabbate qofaa jedhan ministeerri haajaa alaa Iraan. Dhimmuma kanaan wal qabatee waraana amma Israa'el Iraan irratti bantee hordofee Iraan Ameerikaa fi UK dabrees Faransaay haleeluuf dhaadatte. Iraan buufataalee waraanaa Ameerikaa, UK fi Faransaay guutummaatti akka haleeltu akeekkachiifteetti. Iraan haleellaa haaloo ba'u Israa'el irratti gaggeessituuf jarri Israa'el irra yoo goran buufataalee waraanaa isaanii keessumaa kan Ameerikaa, UK fi Faransaay addatti ammoo kan baha giddugaleessaa keessa jiran nan haleelaa jechuun akeekkachiifteetti. Maddi oduu Reuters miidiyaalee Iraan wabeeffachuun akka gabaasetti biyyoonni kunneen sadan Israa'el kan ittisan yoo ta'e buufataalee waraanaatii fi dooniiwwan waraanaa naannoo sana jiru haleeluuf akeekkachiifteetti. Gama biraatiin ammoo haleellaa misaa'ilaa Iraan halkan edaa Israa'el irratti gaggeessite rukutanii kuffisuu keessatti humni waraanaa ishee akka hin hirmaanne UK'n beeksifteetti. Bara dabre Iraan yeroo diroonii fi misaa'ilaan Israa'el haleeltee turte UK'n xiyyaarota waraanaa buufata Cyprus jiran irraa kaasuun misaa'iloota rukuttee kuffisuun Israa'el gargaaruun ishee ni yaadatama. Oduu biraatiin aangawoonni mootummaa gargaarsa buqqaatotaaf ergame faayidaa dhuunfaatiif oolfatan 3 hidhaa fi maallaqaan adabaman. Hanni qaama mootummaa keessa hin jiru jechuudhaan yeroo ministeerri muummee Abiyyi soban kun dhaga'ame. Haaluma kanaan godina Wallagga Lixaatti bulchaa aanaa dabalatee aangawoonni duraanii 3 kanneen iddoowwan hooggansummaa garagaraatti hojjechaa turan yakka malaammaltummaatiin himatamanii hidhaa fi maallaqaan adabamu BBC'n gabaaseera. Manni murtii olaanaa godina Wallagga Lixaa dhaddacha akka lakkoofsa Itoophiyaa waxabajjii 2017 taa'een galmee himatamtoota 3 haaluma kanaan Gammachiis Sirriiqaa bulchaa aanaa Mansibuu kan ture, Beekumaa Qajeelaa itti gaafatamaa waajjira busaa gonofaa aanichaa kan turee fi Birraatu Tafarii itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa aanichaa kan ture irratti murtee adabbii akka dabarse gabaasni BBC kunneera. Himatamtoonni kun akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2016 iddoo hooggansaarra wayitaa turanitti midhaan deeggarsaa silaa harka qalleeyyiidhaaf buqqaatotaaf raabsamuu qabu gurguruun faayidaa dhuunfaatiif akka oolfatan galmeen himataa isaanii ni himam. Mana murtii olaanaa godina Wallagga Lixaatti gaggeessaa dhimma yakkaa kan ta'an Abbaa Seeraa Tasammaa Ittaanaa himatamtoonni kunneen itti gaafatamummaa imaanaa ummataatiin itti kenname qabatanii wayitaa turanitti daakuu boqqolloo kuntaala 30 qarshii 130 kan baasu gurguratanii faayidaa dhuunfaatiif oolfatan jedhan. Himatamtoonni kunneen midhaan gargaarsaa gara aanaa isaaniitti deeme namootaaf qooduu otoo qabanii gurguruun faayidaa dhuunfaa isaaniitiif oolchuun erga shakkamanii booda poolisiin qorannoo irratti taasisee jedhan. Itti aansuudhaanis abbaan alangaa godina Wallagga Lixaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bitootessa 9 2017 mana murtii olaanaa godina Wallagga Lixaatti himata irratti bane.
himane. Abbaan alangaa labsii yakkoota malaammaltummaa 800 fi 81 muraa 2007 keeyyata 9 jalatti himannaa kana kan hundeesse yommuu ta'u ragaalee namaatii fi barreeffama akka dhiyeeffates abbaan seeraa Tasammaan himaniiru. Himatamtoonni ragaa faccisaa dhiyeeffatanis himata irratti hundaa'e ofirraa ittisuu hin dandeenye jedhame. Haaluma kanaan manni murtichaatis himatamtoota sadeenuu tuma ittiin himataman jalatti balleessaadha jechuun dhaddacha kamisa akka lakkoofsa Itoophiyaa waxabajjii 2017 taa'een hidhaa fi maallaqaan akka adabaman murteesseera. Haaluma kanaan himatamaa tokkoffaa fi bulchaa aanaa Mansibuu kan ture Gammachiis Sirriiqaa irratti hidhaan cimaan waggaa 7f qarshii 10,000 murtaa'eera. Himatamaa lammaffaa fi itti gaafatamaa waajjira busaa gonofaa aanichaa kan ture Beekumaa Qajeelaa hidhaa cimaa waggaa 2 fi qarshii 4,000 akkasumas immoo himatamaa sadaffaa Birraatu Tafarii itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa aanichaa kan ture hidhaa cimaa waggaa 1 fi qarshii 2,000 akka adabaman murteesseera. Qondaaltonni mootummaa kun hanna akkasii irratti kan bobba'an osoo hojii mootummaa hojjetaniiti. Akkuma yaadatamu Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed tibbana Afgaaffii TV faana godheen yeroo ammaa qaamota mootummaa keessa hanni hin jiru jechuun mootummaan isaanii harki akka qulqulluu ta'e beeksisan. ቀንሷል ጠፍቷል ሲባል ብዙ ግራ የሚጋቡ ሰዎች አሉ። አሁንም በእርግጠኝነት የምናገረው ኢትዮጵያ ውስጥ መንግስታዊ ሌብነት የለም። Dubbiin kun soba ta'uu irra deddeebi'iin dhaga'ama. Hanni fi malaammaltummaan akka mootummaa kana keessatti hammaattetti takkaa hammaattee hin beektu kan jedhu mormii qaamota siyaasaati. Oduu teenyaa xumuraatiin rakkoo nageenyaa naannoo daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaa mudatan furuudhaaf mariin taasifame. Turtii ji'ootaa keessatti namoonni 40 ol daangaa biyyoota lamaanii irratti humnoota hidhataniin ajjeefamuu hordofeeti. Mariin kun kan gaggeeffame. Rakkoowwan nageenyaa naannoo daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaatti mul'ataniif furmaata waaraa laachuuf Keeniyaa kaawuntii Turkaanaatti waltajjiin marii gaggeeffamaa akka jiru himame. Naannoo biyyoonni lamaan daangaa waliin qabanitti nageenya waaraa buusuun hariiroo daangaa fayya qabeessa ta'e mirkaneessuu fi fayyadamummaa hawaasummaatii fi diinagdee lammiilee biyyoota lamaanii mirkaneessuuf waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uun ibsameera. Waltajjii marii kanarratti qondaaltota mootummaa, dargaggoota, manguddootaaf abbootii amantaa qindeessuun walitti bu'iinsa horsiisee bultoota naannoo daangaa jidduutti uumamu ittisuudhaaf waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uun ibsameera. Mootummoota biyyoota lamaanii jidduu hariiroo gaariin akka jiru kan ibsame yoo ta'u, uummattoota naannoo daangaa jiraatan gidduu walitti bu'iinsa itti fayyadama qabeenya uumamaatiin wal qabatee uumamu mariidhaan furuu akka barbaachisus ibsame. Akkuma yaadatamu gurraandhala darbe naannoo Itoophiyaa fi Keeniyaan itti wal daangeessan addatti ammoo naannoo kibba Itoophiyaa aanaa Dasaanechii fi kaaba Keeniyaa Turkaanaa keessatti wal dhibdee uumame lubbuun namoota 30 akka olii darbee ture. Yeroo sanatti wal dhibdee dhalate hordofee mootummaan Itoophiyaa jiila tokko Naayiroobiitti ergee mariinis gaggeeffamee ture. Marii sanarrattis hooggantoonni mootummaa olaanoo biyyoota lamaanii walitti bu'iinsa naannoo daangaatti uumamu hiikuu fi naannoo sanatti nageenya akka deebi'uuf waliin hojjechuuf waliigaltee irra ga'uu isaaniitu ibsamees ture. Gurraandhala qofaa miti ji'a dabre kana keessaas walitti bu'iinsa bakkuma tanatti dhalateen namoonni 4 ajjeefamanii turan. Kana hordofee mootummaan Itoophiyaatiif mootummaan Keeniyaa waliin ta'uun namoota daangaa Itoophiyaa irraa dhufuun daangaa Keeniyaa keessatti nama ajjeesan 4 to'atanis turan. Galgalichaaf kan qabanne kanumaa yeroo gaarii.